godina Kenya abenya Kenya abenya Oromoti ingeniru ijoolleen keenya ammana bilisummaa jirtullee oo bilisummaa rabbi nuu kenne ilmaan Oromoo bilisummaa arganne hundumtuu hin dhufti sabasabamteen hingal isaa hirriibni maa isin fudhataa yaa rabbi waaqa kadhaa halkanii guyyaa ganamaa galgala biyya ormaan garbaanne biyya keenya keessatti garboota taane akkanatti jiraannaa bilisummaa keenya haalatti hin finni jedhama ammallee kanuma jedhaa hin irraanfatinaa hin dagatinaa hirribni isin hin mee Oromoon kun gaaf tokko illee mootummaa ta'ee haa bushuudhaaf maaltu isa dhorku waan isa dhorku jira Oromoon akka of hin bushin garaattiin qajeeltu qajeeltu Oromoon kunoo kanaaf qalame Oromoon kunoo namni kun gandamni isaa farankaa deemtu hin mul'an awwaalli isaa mul'an lafeen isaa mul'an maal olmoo kun nan gaafatin mana mul'an Akkamara nisani mul'atu gori jennaan awwaaleedhaan namichi kun jettan godheetuma awwaaleedhaan innis awwaalame kuno hammanumaaf awwaale maaraga isaaniis illee awwaale namichi kun Udah hitalde hincapsan udah jalani karakterane makas syaggan tahu juga entah seri Jemuri Oromo ilmanne jaga daraja Oromo ilmanne jaga daraja
ilmaaneen jadaara jaagaa tuqaniin dammaysanii gubba guyyaa lolli galegaa Oromoon arrabsanii guyyaa kennaan dhuftegaa Oromoon arrabsanii guyyaa gaafa lolagaa Oromoon arrabsanii Oromoo darreen qabugaa qomaa huruulan qabu beeka fedhesaa sa'ugaa dhirsa iftuu baan qabu. Gaafii mirgaati gaafiin barattoonni gaafatu bilisummaadha gaafiin ijoolleen gaafachaa jirtu gaafiin ijoolleedha gaafii abbaan biyyaa gaafatu dibshaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaatii dhiigaan maleen deebitu ruga hundaa finiinsa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee na yaaftu. Lallabii lola labsi iyyiti iyya dabarsi dhiira guyyaa murtiidhaa dhawwaaqii dhageessisi tunta duriin gargariini dhageessaani gartaa lallabii dhageessisi biyya abbaan qabne seeteeti fadhii doonnu laallattee yartuun nu kaadhimatte asirratti raawwattu hoyyoo beeysi bobbaasii dhiigaan dhiigamee baasi. Gaafii mirgaati gaafiin barattoonni gaafatu bilisummaadha gaafiin ijoolleen gaafachaa jirtu gaafiin ijoolleedha gaafii abbaan biyyaa gaafatu dibshaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaatii dhiigaan maleen deebitu ruga hundaa finiinsa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee na yaaftu. Lallabii lola labsi iyyiti iyya dabarsi dhiira guyyaa murtiidhaa dhawwaaqii dhageessisi tunta duriin gargariini dhageessaani gartaa lallabii dhageessisi biyya abbaan qabne seeteeti fadhii doonnu laallattee yartuun nu kaadhimatte asirratti raawwattu hoyyoo beeysi bobbaasii dhiigaan dhiigamee duumeysi raafaa dhufee hanga eemamaan dhihe obsaa keessaani baanaa fuuldurri keenya kuufaa yeroo behe lafaan nuun gale dadarkaa barreen dhibbaaf biyya abbaa keenya irratti alagaan nurraan gahe gaaf tokkorraa haasoyna gaafa gadaan deebi'ee Oromoon beela bahee wataa jala wal gahe. Gaafii mirgaati gaafii barattoonni gaafatu bilisummaadha gaafiin ijoolleen gaafachaa jirtu gaafiin ijoolleedha gaafii abbaan biyyaa gaafatu dibshaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaatii dhiigaan maleen deebitu ruga hundaa finiinsa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee na yaaftu. Lallabii lola labsi iyyiti iyya dabarsi dhiira guyyaa murtiidhaa dhawwaaqii dhageessisi tunta duriin gargariini dhageessaani gartaa lallabii dhageessisi biyya abbaan qabne seeteeti fadhii doonnu laallattee yartuun nu kaadhimatte asirratti raawwattu hoyyoo beeysi bobbaasii dhiigaan dhiigamee baasi. Gaafii mirgaati gaafiin barattoonni gaafatu bilisummaadha gaafiin ijoolleen gaafachaa jirtu gaafiin ijoolleedha gaafii abbaan biyyaa gaafatu